bakka waboon jirutti qaamaan argamtee sirboota ishee jajjabeessuu qofa osoo hin taane hawaasni alaa diinagdee waboo fi abaa'oo akka cimsu sochiin gootes mootummaatti ishee ramadsiisa. Sochii fincila diddaa gabrummaa barattootaa fi qeerroon adeemsifamaa jiru gama hundaan cimsuuf kaleessas har'as hojii ishee godhatteetti. Ilfinesh Qannoo yeroo gabaabaa keessatti seenaan ishee himamee kan dhumuu miti. Seenaan ishee biyyaa ba'uu fi biyyoota alaa keessatti qoodi qabsoo sabichaaf kennaa turtee fi jirtu dubbatameef kan dhumuu miti. Hunda biratti jaallatamtuu fi kabajamtuu sabboontuu Oromoo Ilfinesh Qannoo umrii ishee duufaa dheeressu. Oromoon beekaa fi wallaalaan dureessaa fi hiyyeessa anaafoo tokkumaa Ilfinesh Qannoo kan sirbite yoomillee hin dagatamu. Ilfinesh Qannoo sabboontuu dhugaadha jechishiin dubbattu akka tammaaf dhadha. Taphni isheen taphattu sammuu nama seenaa sila otuu akka isheetii qaata bilisoomna otuu akka isheetii qaata bilisoomna. Raajaa ta'u magaala deemaa boraanaa ta'u baarentumaa anaafaa fakkooti lammii koo hundee keenya tokko. Abaluu guddaa abaluu qalaa inni kan beekaa akka waalaalaa jechuun beekuduu isaa mayyoo Oromoon naafoo koyaa biyyoo tokkeetu keenya hoo nuufaa humni keenya.
Yo,